Ashama ashama. Shawaa magaalaa keessa jirra. Kaaseenni Hacaaluu hanga ammaa gurguramu jira. Nagaa fayyaa jirra. Kaaseenni Hacaaluu hanga ammaa gurguramaa jira. Dirreedhaa naannawa Shawwaati kuni. Naannawa Shawwaa kanatti nutis mee deemnee binna gaa. Kana duraas binnee jirra har'aas ni binna. Kaaseeta Hacaaluu bakka jirtan hundatti bituun dirqama lammummaa hundaa. Kanaafuu ammaan tana karaa makiinaa achi deemeetiin kaaseeta kana bitame. Maali kaaseenni gurguramaa jira? Haacaaluu. Mee. Wanni noo tishartii noo. Maal kun kan bira jenni na gaza dole malo ችግር የለውም። አንድ ነበር ነው Daawwitii dabala. Noo kaaseeta Haacaaluu. Meeqa meeqa jira? Mee. Xiyyaan wayii dhageensa. Oh no, mee. Kunoo shamizan gurguramaa jira. Shamizni meeqa meeqa? Gargaarsa Haacaaluu fi ijoollee Haacaaluutiif oolu jechuun. ትላልቅ ተለቅ ያለ 200 ብር ነው። አባቴ አውጣ እያሉ ነው። Galatooma. Jechi guyyaa meeqaaf dirreedhaa jirtan isin? Beekamu. Jechi kun nuti nama sooshaal miidiyaati. Nama sooshaal miidiyaati namni magaalaa tana keessa jiru. Nuti waanuma saba fayyadu jedhanii. Lammii fayyada. Lammii fayyada. Hattoota. Warri maqaa Haacaaluutiinis gurguruu ni jira. Ammaan tana maaliif waraabaa jirta jetti. Garuu akka fedhallee ta'u kaaseenni kun orjinaala moo kaaniyu adda baasnee ilaalla. Amma maaliif nu waraabde jetti. Maaliif maaliif nu waraabdaan tana keessa? Baara gamoo maali? Mee kunoo kaaseenni kana fakkaata. Orjinaala. Orjinaala mee? Kunoo dirreedhaa naannoo Ashawaatti gurguramaa jira. Amma kunoo la kaaseenni Haacaaluu kunoo kana. Kana amma binne jechuudha. Dirqama lammummaatiif binne. Warri makiinaa keessa jiru amma maaliif nu waraabdaa jaari. Kanaaf namoonni akkanaas namoonni hattuunis ni jirti kaanis ni jira. Garuu adda baafachuudhaaf maal goona? Magaalaan Dirreedawaa sa'a tana boo uwwituudha yaabbaleessa. Gartee nama ayyooleen teenya aduu tana keessa ta'aniiti jimaa gurguranii huna wallaahi nu jiraachisanii ni yaadadha harmeen tiyyaas akkana gurguruu turtee jimaa. Akkana haalli biyya teenya keessatti jireenya hadhaa gaggeessaa jechuudha itti ilmaanii fi guddifatanii. Oda. Fedime. Daawit inni harkeensa akka ta'u. Jalaan kaasa qabe laayivii irraan jira. Ifa nu baasuuf jecha kan taatan aarsaa nurraa. Magaalaan sa'aa kana kana fakkaatti. Aboo sabbee. Aboo aduu keessa maal qabaa jiru? Aduu oowwituu sa'a tanaa ni gartanii. Dirreedhaan sa'a tana akkana fakkaatti.